misraachoo maaltu argame jettaniire waan ajaa'ibaa tajaajila argachuudhaaf karaa dheeraa imaltanii waajjirarraa gara waajjiratti deddeebi'uun isin dadhabsiiseeraami yeroo fi baasii keessan fixaa yeroo hedduu osoo isiniif hin milkaa'in deebi'aa turtaniimi amma garuu sun hundi seenaa ta'aa jira hanga isin miilaan deemtanii dadhabdan konkolaataan bakkuma isin jirtanitti isin tajaajilu eegalameera konkolaataan socho'aan masoob bakkuma isin jirtanii isin tajaajiluudhaaf teknoolojii fi humna namaa guuttatee hojii eegaleera amma tajaajilli isin barbaaddan mana keessanitti yookaan bakkuma jirtanitti isin bira gaha konkolaataan kun teknoolojii ammayyaan deeggaramee tajaajila saffisaa tajaajila qulqulluu fi gahumsa qabu isiniif kenna Itoophiyaa qofatti osoo hin taane sadarkaa Afrikaattuu konkolaataan socho'aan kun tajaajila kennuun isa jalqabaati baga gammaddan baga dadhabbii irraa baatan hojii biraafillee yoo baatan tajaajila keessan karaa salphaadhaan argachuu dandeessu ofii konkolaataan socho'aa kun faayidaa akkamii qaban jettaniire yeroo ni qusataa baasii ni hir'isaa deddeebi'uu hambisaa tajaajila saffisaa fi qulqullina qabu isiniif dhiyeessa kun misraachoo mitiire oduun misraachoon kun akka nama hunda bira ga'uuf OBN Cyber Media like share gochuun dagatinaa